dhiibbaan akka galee arrantiin taatu dhiibbaan akka galee arrantiin taatu. Qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo jirtu dubbii araaraa walii galtee teessan miidiyaan dhageenye kaleessa wallaluu deemnee irra geenye wallaluun ni jira fageessaa tilmaama jabboonni walaan citaatu miidhama jabboonni walaan citaatu miidhama. Itti qoosuu taatu injifannoon sabaa araara fakkeessaa dhiisaa irra dibaa dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Sabni waan gaarii isinirraa eega seenaa kaleessaa tolchee isin beeka seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Nu hin deddeebisina akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Bololaan goobdacha ija walitti muraa lafa jala guduunfaa haada warra shiraa ummatni daawuti isin hubateera ummatni daawuti isin hubateera. Fagoo waliin hin deemnu daandii shiraa qabannee kana ofiitti kubnu yoo boollooliif qonne walumaan miidhamna walumaan salphanne walumaan miidhamna walumaan salphanne. Kabajaa bulfina akka sabatti argannee salphatti ilaaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames wal dhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaati milkiin sabaaf galaa. Jee abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hunduman boochisu nama qalbii fayyaa hunduman boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jennu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaaba sabaaf jiraatu gurmii ilmaa sabaa dhaaba keessan falmata qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dho'isuuf hin fitu furmaata dhugaa walii dho'isuuf hin fitu furmaata. Bilisummaa lafeef diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa nurraa diige nu abbaa keessanii harka nu darbina yoo dhuma taates baanee wajjin dhumne jijjiirama kanas wajjin itti jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Jallataan ugaisaa yaamanii gorfatuun dubbii arraaf taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tola kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koona jiise tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise. Lammiin of kolchaa irraan hambisaa gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsa gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsa. Bakkee yaadne gahuu unankisin rabbi saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi xiqqaanaa guddatu guddaanaa dubbatu olatu naa baddu itti diinaa bultu sodaatee sandiitti gad hin beeyin buruja keessan lagaan hin danda'in. Jachi keessan rasaasaa darbitanii lafa hin bu'in sabuun lafa hin qabsitan ogguyyuu hin gu'in wanni dhugdan adii tan uffattan adii isin irraa qabu humna balaa badii tabba jaattan sinii amargu jachaa biqachu wal sinii argu eebba malee abaasan tubina jalla malee jibbaruun gubina qeetee isanii hin dabina nagiyaa fi dadaa. Urmii nuura dadda gumii abbootii gadaa qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo firaan qal'oo jirtu qeerroo jaarraa abbaa gadaa jirtu
dhaloota kanaaf mucaa kana seenet gizaachotiin addaa miti mucaan kun mee amile shab godhaafi. Kanaaf ijarraa of golaa jennaanii nuusi dhaloonni akkanaa itti fufuu qaba jajjabeessuu qabna aadaa keenya waan ta'eef